Hibboo hibbakka taatee dubbii tiyyaa fi teessan irra ta Rabbii dhugaa taate. Maali wanni si jala ce'u si jala ce'u ka gaaf tokko si qabu. Si jalaan hafu suma jala ce'a. Ati dura ceeta duruma ceeta duruma ceeta ammoo gaaf tokko suma qaba. Maal akka tahe naa beeka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شاء الله أرى صومنا قويا خدا سديت يا رب نورا كيبل يا رب نورا كيبل صومني قط قيوما خدا لما يا رب يا الله يا رب ورم الكاين قل يا رب يا الله نبي خنيا صلى الله عليه وسلم أكجو أكثروا من ذكر هازم اللذات maal jechuun beektani heddummeessaa du'a yaadadhaa jedha. Heddummeessaa du'a yaadadhaa. Namni heddummeessee du'a yaadate imaana irraa nama imaana qabuutu du'a yaadata. Nama Rabbi sodaatuutu du'a yaadata. Hibboon teenya tareefu san deebiin tana qabdi. Du'a numa ceeta duraa suma jala ce'a. Numa ceeta suma jala ce'a. Si jalaa nafu gaaf tokko suma qaba. Duuti bakka irraa hin deebine. Namni takka duunaan addunyaa tanarraa abbaan fedhe booyu, abbaan fedhe rakkatuu deebisuu hin danda'u. Rabbiin fudhatee jira jechuudha. Nuti hundi nu eeggatti. Yerumaatu deema. Guyyaan kalee guyyaa arraa irraa du'ti teenyaa irraas dhiyaatte. Nama hedduu dhabne. Nama hedduutu haadha abbaa dhabe, obboleeyyan dhabe, fira dhabe, aalii dhabe, ollaa dhabe. Saahiba dhabe. Nutuu amma soomanuma kana keessa saahiba lama dhabne. Rabbiin jannataan isaan haa qananiisu. Laal obboleessa kiyya. Laal obboleettii tiyya. Addunyaan tuni waa xiqqa. Yeroo muraasaaf jiraatta. Arraa gammachuu ati waan si gammachiisu san hoggaa arkatte yookiin goote yeroo muraasa saniif achi booda itti hin deddeebitu. Zalaalam hin taatu. Addunyaa tana keessa akkas. Kanaafuu aakhiraaf haa dalagannu. Kara toobaa haa deebinu. Baatiin soomanaa soomanni kun akka nu jalaa hin banne. Soomanni kun akka kheyrii isaa fudhatee hin deemne. Kheyrii isaa hamma dandeenyuun haa saammannu. Guyyaa kudhaniitu guyyaa kudhanan boodaatu as deemaa jira. Irra guddaan namaa maskiida gala. Rabbi isiniif haa laaffisu namni dandeessan bakka jirtanitti galaa maskiidatti. Maskiida seenaa ihtikaaf godha. Nam meeqa dhabne laal. Nam meeqaa du'e addunyaa tanarra. Arraan tana anaa fi ati asirraa teenyee haasofna. Wal agarra. Hojii taphanna. Wal, wal dubbisna. Hojii gammanna. Amata dhufu soomana amata amataa ani jiraachuu dhabuu ni mala. Yookiin ati jiraachuu dhabuu ni malti. Nama si bira jiru hunda nam tokko yookiin nam lama yookiin ati addunyaa tanarraa deemuu ni malta. Maaliif itti maaliif namatti aarta? Maaf nama ofitti mufachiista? Araaramiif. Irra dabri. Yoo arraan tana namni suni odoo ati hin araaramneef kute sheenaa guddaa. Obboleeyyan lama wal lolan. Haadha manaa jaartiif ja'anii jechuudha. Wal lolan amata meeqa waliin oodan waliin dubbisnu. Haadha takka abbaan takka mana takka keessa guddatan, saana takka irratti hojii nyaatan, huccuu takka wajji uffatan. Beeki. Jiruu isaanii dheeraa wajjin jiraatan obboleeyyan. Eegaa inninis jaartii fuudhee kaanis jaartii fuudhee jaartiin tiyya akkas jettee akkas jettetti waliif mufatan. Garaa walirraa muratan. Eegas booda obboleessi tokko ni du'e. Eegaa obboleessi du'e booda obboleessi kee du'eeti kottu jaaniin fuudhanii qabrii geessan. Obboleessi isaa kute. Awwaalan. Obboleessi kaan qabriirra taa'ee booyee booyee booyee. Uummanni kottu ni gaa kuteeti rabbi rahmata haa godhuuf jedhan. Way obboleessa kiyya. Nagayumaan itti aare. Nagayumaan garaa irraa muradhe. Yaa Rabbi yaa Allah hogguu takkumaan silaa harkadhee oofii jaan. Hogguma takkaan silaa hammadhee dhungadha. Obboleessa kiyya ka haati tiyya naaf dhalte akkamittiin akka garaa jabaadhe je'ee waywaatee waywaatee sheenaye. Sa'aan kotte. Odoo namni jiruu yoo si si miidhe yookiin ati miite araaramiif waliif haa araaramnu. Waliif haa rakonnu. Wal haa gargaarru. Waliif haa obsinu. Waliif haa irra dabarru. Namni amata dhufu jiraachuu dhabuu ni mala. Yookiin ati yookiin ana. Inshaallah warra du'a yaadate Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi khaatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi khaatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi booddee teenya nu tolchi. Yaa Rabbi odoo salaata sagadnuu nu furadhu. Yaa Rabbi osoo suduudnuu nu furadhu. Odoo Qur'aana qaraanuu nu furadhu. Odoo kheyrii dalaynuu nu furadhu. Odoo sadaqannuu nu furadhu. Yaa Rabbi warra soomana kana milkaa'e irraa Rabbi nu haa godhu. Inshaa Allah har'aaf asuma irratti xumurra. Boru hamma wal agarru. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakatuh. Aksiruu min zikri haazimil lazzaat.